Yaa madrasaa tiyya madrasaa iimaanii hundeeffamtee Bilaali fi Sumayyaanii utubaan kee doktoraa fi caalimaanii kana argee sitti haa kaakaabaf kibbaanii. Yaa madrasaa tiyya madrasaa iimaanii hundeeffamtee Bilaali fi Sumayyaanii utubaan kee doktoraa fi caalimaanii kana argee sitti haa kaakaabaf kibbaanii kana argee sitti haa kaakaabaf kibbaanii nuu lalisee guddadhu mee yoomuma nuu lalisii guddadhu mee yoomuma Seenaan kan kee haasayaa oolus yoomnuma waan si diigaa sirra haa qabu rabbummaan nuu lalisii guddadhu mee yoomuma seenaan kan kee haasayaa oolus yoomnuma waan si diigaa sirra haa qabu rabbummaan waan si diigaa sirra haa qabu rabbummaan. Bismillah alhamdulillah. Bismillah alhamdulillah assalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darsiin keenya الدرس 57 حرفين غين والثاء والثاء argitanii harfii lama baranna har'a harfii ghayn jechatti bifa kana jechatti bifa kana tamaam ghayn jenna Barreeffamatti akkamitti barreeffti? Akkanatti barreeffti yeroo barreeftu. Xiqqoo waan harka tokko mobaayilii qabuuf waan harka tokko kanaaf hin taane jechuudha. Lammaffaa thaa yeroo qaraanu thaa akkana. Warroonni gariin akkamitti qara? Aliif ba'aa ta'aa ta'aa jedha. Thaa akkanatti qara'amuu qaba. Thaa barreeffamatti hoo akkana. Barreeffamatti argitanii akkana. Fakkeenyaaf jechi tokko maqaa Aadaam yoo kan jennu taate Aadaam namni kun kas dhaabbatu kun fakkeenyaaf namni kun maaliin Aadamaa jennu Aadami kun amma tamaam barreeffamatti qubeen isaa hoo akkamii argitanii Aadam yoo Arabitti ta'e illeen yoo Ingiliffatti ta'e illeen Hada wal aadaa. Oromootti ammoo kareefi sun ka isiniif addaan hin bahin sun a ni dheerata. Tamaam akkana. Garuu asliin isaa hoo eenyu namummaan isaa kana aadami. Kunilleen asli thaa yeroo qaraamu akkanatti. Ghayin yeroo qaramu ghayin jenna malee ghaa jennee hin qaramu jechuudha. إذن أتعرف أشكال الحرف في مواقع مختلفة أتعرف حرف غين أتعرف الحرف الغين وأنطقه بالحركات ثلاث بحركات الثلاث حرف غيني كان isii beekuudha. Harfii ghaynii kana beekuudha. Akkasuma immoo isii dubbatuudha. Bootaa garagaratti. Jechi kun ghazaal jedhama. Wanni kun maal gadamsamu akkami? Gazaal gadamsamu kurupheedha. Gazaal jedha. Amma gaafa fataati taate gad, gil, gub Laala akkaataa isiin itti dhufe. Asliin isii kanaa miti ture. Yeroo barreeffamtu ammoo ol keessa seentee ta'u itti barreeffamtu hin dhabde jechuudha. Gad jecha laala akka gaayin adda daal asi. Gaayiniin awwalatti yoo dhuftu akkanatti barroofti. Daal qubeetti hidhamteeti yoo dhuftu illee akkanatti barroofti. Gaayini awwalatti yoo dhuftu akkanatti barroofti. Laam. Wayita qubeen isitti isiin qubeetti hidhamteetiin dhuftu akkanatti barrooyti. Baallee kuni fatahaadha. Kuni kasraadha. Kuni dammaadha. أتعرف أشكال حرف الغين في مواقع مختلفة وأكتبها beeki fakkii harfii gayni bootaa garagaraatti isii katabii jedha. Amma kana laala. Gariqa yaqraqu balaga. Gariqa gariqa yaqraqu balaga. Kan asitee kuni asitee tana awwalatti dhuftee mitire eewwa awwalatti dhufte. Asitee tana immoo jidduutti dhufte. Tamaam. Asitee tana immoo dhumatti dhufte gaayin. Kan asitee tana qubeen asirraa hafe raa fi qaaf gaariqaa kan jedhu. Kun ammoo yaqraqu kan jedhu asitee tanatti yaa'ii, asitee tanatti raa, asitee tanatti immoo qaafi. Balaga kan jedhu asitee tanatti baa, asitee tanatti laam, asitee tanatti gaayin. Isin galee kan silaa isin itti guutan jechuudha. Akkataa isin itti guutan inshaallah. Ataarif harfu thaa waan tuqaa bee harakati thalaatha. Harfii thaa beeki harakaa sadiin isii jedhii jedhe. Tamaam. Thaa thalaatha raqam sadii. Thamaratun thiyaabun thumma. Tamaam. Thamaruun thaa fathaadha. Thiyaabun thaa kasraadha. Thawbun thumma thaan dammaadha jechuudha. Ata'arfa ashkaala harfa thaa fi mawaaqii mukhtalifa. Harfii thaa beeki fakkii isii bootaa garagaratti jechuudha. Thaljun thaa laam jiim miim thaa laam thaljun mathaluun thaa laam thaa thuluthun thaa kana akkana kana sitti kataba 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 mawqi'a kiyya irratti na isiniif erga insha Allah YouTube irraan wanta isiniif hin galin ni gaafattanii jechuudha achi irratti isinii deebisa. Da'a kalimati fi maqaan munaasiba min aljidwal gaaba yagruqu yagiibu gooluun kana ammoo guutii isiniin jedha. Kalimaa munaasiba bakka kana guutii jechuudha. Waawu maddi yaa maddi alif maddi sukuun. Waawi maddii kaas keessa jiru. Maaliin jecha kana yathuur kan jedhu asitti keettan. Waawii maddiidha. Eegasii jechoota kanneen keessaa ka yaa maddii qabu as keessa keettan. Tamaam alifii maddii ka qabu asitti keettan. Harfi sukuun ammoo asitti barreessitan kanneen. Kun hojii manaa keessaniiti. Of biratti hojjetan. Untuq maqaaxi huruuf thumma iqraa bikalimaati mukawwanati minhaa. Argitanii harfii jedhiiti. Eegasii ammoo qara'ii jedha. Ghaasiqu haasidu yuuladu assamadu al-samad yeroo qara'anu ghaasiqun ghaasiqu haasidun yuuladu assamad jecha kana irratti afaan keessan sirreeffadhaa qaraatii isaa irratti kanneen afaan keessan gaasiqu haasidu argitanii eegasii wayita qaraatan gaasiquun haasidun yuuladu jechuudha. Itti aanee darsiin keenya addarbu walqismu maal jedha ka'amilayn aksayn darsiin keenya darsiin 58ffaan kana haga darsii kana walitti deebintu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa madrasaa tiyya madrasaa imaanii hundeeffamtee bilaanii fi sumayyaanii utubaan kee doktoraa fi caalimaanii kana argee sitti haa kaakaabaf kibbaanii. Yaa madrasaa tiyya madrasaa imaanii hundeeffamtee bilaanii fi sumayyaanii utubaan kee doktoraa fi caalimaanii kana argee sitti haa kaakaabaf kibbaanii kana argee sitti.